بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جل الله تعالى من النار وإياكم، آمين. وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال: أبي قتادة الرودي فبرب سر جالته. أبي قتادة كن نجيه: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan rabbii ni ta'e jee boo, ergamaan rabbii ni tahee jee, aadaa isaatirraa ni tahe jechuudha. Kaanaan tun yogguu kaanaan dhufte yufiidul istimraara jaan, itti fufiinsaan aadatti akkana godha bar. Kaana rasuulullaahi kaza jechuun ergamaan rabbii aadatti akkana ta'e jechuudha. Ammoo tun zamana tokko ahyaanan illee numa kan gaa haaya ahyaanan jechuun waan yeroo irra hedduu godhu jechuudha. Gartee namni tokko li'annahu hadiisan biraatu jira, hadiisa biraa kan amma gartee zaadul maat faa keessatti ilaallee jirra. Iida lamaanii fi jummaa keessatti sabbii ismaa fi wal gaashiyaati faa qaraa nabiin jenneemi, yeroo takka takka kan hin qaraanne jira jechuudha. Saniifu itti fufiinsaan yeroo hunda irra dawwama jechuu miti, eeguu takka takka numa godha jechuudha. Ergamaan rabbiin ta'e jeeboo yusallii binaa kanuun salaatu ta'e jee, ergamaan rabbiin ta'e kanuun salaatu ta'e, fayaqra'u jechuun ni qaraa jee. Wanni amma yeroo hundan godhu jenne tana gaaffii zuhurii zuhuriidhaa fi wal casrii casrii keessatti illee jee, rak'atayni luulayni rak'ata lamaan duraa keessatti ni qaraa, bifaatihatil kitaabi faatihuma qaraa jee, faatihaadha qaraa, وسورتين ammallee suuraa lama qaraa jee duba. ويسمعنا الآيات أحيانا، yeroo tokko tokko waan qara'u jiru san nu dhageessa jee, ol fuudhee oduma salaanni illee sirriyyaa taatee jirtu qa. Salaanni kun amma salaata zuurii fi asriin sagalee keessatti basaqeessa godhuu danda'in kan iccittiidhaatti qaraani. Akkasuma wajjin ammoo takka takka ayata waan qara'u jiru sun ol fuudhee nu dhageessisaa jee. Kanarraa wanni fudhannu gaa yeroo takka takka imaamni yoo xiqqoo ol fuudhee dhageesse homaa takka hin qabu jechuudha. Ammallee barsiisuudhaaf illee akkana ayata qara'uun as keessa jiraachuu barsiisuudhaaf illee ni ta'a jechuudha. Haaya, ammoo akka Sheekul Islaam Ibn Taymiyaan jiru, koonu qiraa'ata zuurii wal asri sirriyyataniin huwa afdalu jecha, gartee sirrii tahuutu irra caalaadha jechuudha. Yeroo takka takka yoo jaarii qaban xiqqoo ol fuudhan humaan qabu jechuudha. ويطول الركعة ركعة ديريس جي، الأولى ركعة دراسا ديريس جي، ويقرأ نقرأ في الأخريين لما بودا خيست نقرأ. ركعة لما درا خيسا إلا تدرا ديريسا، أمو لما بودا خيست ونقرأ بفاتحة الكتاب بفاتحة مقفة تقرأ جي. متفق عليه، بخاري مسلم ترى قال حديث غاية دين سيا. Hayyee, ammoo gartee quraana salaata keessatti qara'uun salaata jaariyyaa isaa taatu ta sirriyyaatis haa taatu, faatihaa booda rakaata lamaan duraa keessatti quraana qara'uun barbaachisummaadha nu garsiisaa jechuudha kun. Haaya, kuni gartee sunnaadha, sunnaa salaataati. Yoonii fi qara'uu baatee namni tokko faatima qofa qara'ee dhiise hoo, salaanni isaa fayyaanuma ta'a, ammoo sunna dhiise jechaadha. Gartee namni kun waan sunnaa khilaafa sunnaa dalage jechuudha. Ni ويكره jaan gartee ulamaan ni jibbama jaan, isaa faatihaa qofa irratti gabaabbatuun salaata fardii keessatti illee sunnaa keessatti illee quraana waa cinaa qara'uu qaba jechuudha. Hattaa gartee rakaata lamaan fajrii lama gaggabaabaa san keessatti ergamaan rabbii maal godha jenne moo, suuraa gaggabaabaa qul yaa ayyuhal kaafiruun faa numa qaraa jennee bara. Saniif faatihaa qofa irra gabaabbatuun jibbaadha jechuudha. Gartee quraana hojii qaraamuun barbaachisaa rakaata lamaan duraa keessatti jechuudha. Salaata sirriyyaa keessattis jaariyyaa keessattis. Bukaari Muslim turre walii galee hadiisa. وعن أبي سعيد رضي الله سعيد الخدري رضي الله عنه قال: أبي سعيد الخدري رضي فمن ربي سر قال نجي أبي سعيد الخدري كني كنا نتا نجي نحرزو خنقب منو تاني، خنقب منو تاني، خنشلق نو تاني. قيام رسول الله صلى الله عليه وسلم dhaabbata ergamaa rabbii kashalaqnu taane jee في الظهر ظهري keessatti kashalaqnu taane والعصر عصري keessatti illee kashalaqnu taane jee فحرزنا duuba gartee ni shalaqne قيامه dhaabbata isaa ni shalaqne في الركعتين الأوليين من الظهر ركعة lamaan zuhurii ka duraa keessatti ni shalaqne qadra qiyaasa ألف لام ميم تنزيل السجدة san gartee hagas takka ta'e hagas takka namatti qara'u tokko shalayne jee وفي الأخرين jechaan ركعة lamaan boodaa keessatti illee ni shalayne قدر النصف من ذلك cinaa saniititti shalayne cinaa ألف لام ميم تنزيل السجداتitti shalayne jechuudha. Kun gartee zuuriidha gaa duuba. Zuuriin dheerinnis akka nabiin salaachisetti qadrii yookaan qixxee ألف لام ميم تنزيل السجدة rakaa tokko keessatti godhutti sajalaynee jee. Haaya. Kun amma rakaata lamaan duraa lachuutu wal qixxeessu jira. Hadiisni dabre ka amma gartee Abii Qataadaadhaa maal jee rakaata duraati irra dheereessaa jee. Kun ammoo rakaata lamaan duraa wal qixxeessaa jee. Ahyaanan akkasis numa dalagaa akkanaas numa dalagaa lachuutu sirruma jechuudha. والكل حق hadiisni Bukhari Muslimii misanis. Haaya kunis hadiisni sahiha jecha. Lachuutu akkasitti nima tahaa jechuudha. Irra hedduun ulamaan ammoo salaanni rakaanni duraa irra dheereeffamuu qabaa jedhan. Rakaanni duraa irra dheereeffamuu santu irra afdala jedhan. Kalamadaa xiqqootti dhiyeessanii lamaan boodaa irraa gaggabaabsu. Haaya. وفي الأخرين jechaan gartee lakkaata lamaan boodaa keessatti cinaan cinaa gartee ألف لام ميم تنزيل السجدة san karaa jee. وفي الأوليين rakaata lamaan duraa keessatti immoo من العصر jechuun asrii irraa katee rakaanni lamaan duraa sunuu على قدر الأخرين walqixa wanni hidhaatitti godhaa jee. Waluma qixa rakaata lamaan boodaa ka zuurii san godhaa jee. Rakaanni lamaan zuurii boodaa yoonii fi ألف لام ميم تنزيل السجدة haafii isaa ta'e ka asrii ka duraa lamaan san walqixa sanii tahaa jechuudha. Haafii san tahaa jechuudha. والأخريين rakaata lamaan boodaa ka asriidhaatillee ni godha. على النصف من ذلك cinaa rakaata lamaan duraa ka asriidhaati godhaa je. Cinaa rakaata lamaan duraa ka asriidhaati godhaa je. Hoggaa san gartee one over four of ألف لام ميم تنزيل السجدة tahaa jechuudha duba. ألف لام ميم تنزيل السجدة bakka afuri fuutee waan bakka takka rakaata lamaan boodaa keessatti tokko tokko qaraa jechuudha duba. Haafuma san bakka lama fuudha jechuudha. رواه مسلم مسلم تو deebisee je. Mathemaatikii qabaa gaadiisni xiqqasho xiqqoo. Haaya irra deebi'uu xiqqasho mee haayifa ta'u. أبي سعيد الخدري irraa odeessee akka jiru أبي سعيد الخدري كنا ni taane نحرس jechuun kashalaynu taane قيام رسول الله صلى الله عليه وسلم dhaabbata ergamaa rabbii kashalaynu taane je. في الظهر jechuun zuhurii keessatti hagam takka dhaabbataa yoggaan shalaynee ilaallu والعصر asrii keessattis lachuu keessatti ni ilaalle فحرزنا hoggaa sanni shalayne jee resultii mu jiramma resultiin hoggoo shalayne kan harkanne jee duba في الركعتين الأوليين rakaata lamaan duraa ka zuhuriidhaa keessatti من الظهر irraa jee kun ka zuhurii keessatti قدرا qixxee ألف لام ميم تنزيل السجدة suuraa ألف لام ميم تنزيل السجدة kana ka ganama subii jummaa keessa qaraanu kana isa kana qixxee hagas takka qara'aa jee. وفي الأخريين rakaata lamaan boodaa keessatti immoo zuhurii irraa jechuudha bar قدر النصف jechaan cinaa saniiti qaraa qixxee cinaati qaraa من ذلك jechaan rakaata lamaan duraatirraa cinaa isaati qaraa jee. Ayyee ka duraa ألف لام ميم تنزيل السجدة guutuu yoo ta'e kalamadaa haafuma jechuudha rakaanni lamaan lamaan boodaa. Bintuun ifaa miree akkanatti. وفي الأوليين jechuun rakaata lamaan duraa keessatti immoo من العصر asrii irraa jee على قدر الأخريين cinaa gartee rakaata lamaan boodaa qiyaasa san salaataa jee من الظهر zuhurii irraa kateeqa. والأخريين jechaan rakaata lamaan boodaa kan asrii immoo على النصف من ذلك cinaa raka'ata lamaan raka'ata lamaan duraa kan asriidhaati godhaa jebo رواه مسلم مسلم تو ديسي. هايا حديثنا قلنا نجيب قليو ميركب أزاقا بدا تقول دك. Sheekha nuun galle لا zuurii kama duraa lamaan keessa qara'anii lamaan boodaa keessa Faatima qara'an agarraati dubbii sanaatu nuun galee. اوه اه يس كسي ركعت قانو ما ديريسي جودا امو ركعت لا حديث دبر خيسة مال دبنا شي احمد. ركعت لما حديث دبر خيسة بر وفي الاخرين بفاتحة الكتاب ما قرأ جن بيته لقيته حديث بكذا. Ee dhagee. ركعت لما بودا خيسة اسري في زوري راهو فاتحة ما قرأ جي اما ستي قرآن بلا قرأ وان جن بر dhaabbata isaa ammachi irratti laala akka jeedisnee fi qadaada dhaabbata isaatis gimminnee dheerinni kana jee ويسمعنا الآيات أحيانا ركعت لمن درا كيس وان إني قرأوا جروس ندأجين جتشورا بر dhageenii ayata inni qara'us dhageessisee jira. As keessatti immoo hadiisni kuni ayata biraa qara'a waan jiru hin dubbannee bara. Dhaabbatuma gimminnee jee dhaabbanni isaa dheerinni isii hii hangas takka ture jecha. Haya alif laam miim tanziilu sajadaa sana hangatti qara'an takka hangas takka dheereessa. Amma rakaata lamaan duraa keessa quraana numa qara'aami. Fedhu alif laam miim tanziilu sajadaa sunutti qara'aa hennu qashee Ahmad. Qara'ee jiha. Ayyee. Hoggaa rakaata lamadaatis ta'e kanumatti qara'ee deebisee jiiqamee fakkeenyaaf yookaan suuraa tokko ta'e isaan qixaa qara'ee mire rakkaata lamaan boodaatiin dhufna yoo fedhe faatiuma qara'ee dhaabbata dheereesse laal waliigallee Egaa yoo Faatimaan dhaabbate jechuudha. ee faatima fedhee qara'ee quraana qara'uun san keessatti rakkaata lamaan boodaa keessatti waan dhufe nagar rakkaata lamaan boodaa keessatti faatiyaa malee hadiisa dhufe nagarre meen ilaalla hadiisni biraa yoo jiraate malee waliigallee mi Sheekha waliigalle Ni waliigalle shaleesseen moo maali? Duraan akka biraatti fudhanne waliigalleen maan tana laki. Duraan salaata boodaa keessa Faatima qaranii akkamitti dhaabbanni wal qixxaate jenne garuu Faatima qara'ee dhaabbatuma keessatti dheereessee jecha dhaabbata nu dheereessee dhaabbata dheereessu ta'a jechuudha. Amma as keessa quraana qara'ee waan jiru hin finne rakaatuma dheereessee jee malee. Jazakallah khair. Haaya duuba ammaa asirratti wanni nama dhibe raka'ata lamaan zuurii kan duraatii fi raka'anni lamaan zuurii kan duraa raka'ata lamaan boodaati irra dheeraadha. Cinaa cinaa isaati kaa lamaan boodaa. Waliigallee lamaan boodaa cinaa lamaan duraati. Lamaan asrii ka duraatis wal qixa kan durii ka lamadaati lamaan boodaati. Lamaan asrii ka boodaatis cinaa raka'ata lamaan duraa ka asriidhaati ammallee cinaa raka'ata lamaan boodaa ka zuuriidhaati. Wal keessa ni deddeebi'u moo hin deddeebi'u dubbiin kun. آية ذاك الذي نتلقى تتبني نيل لما نيل الأوتار gaafanne tajaajila Faatuma Maaliin Abdiin akkasitti maaliin fide. maaliin qiyaafamti duba faatihaa qoftiin waa dila sanatti hin qiyaafamtu. Eegaa dhaabbatuma isaatu akkasitti dheeraadha jechuudha dhaabbatuma dheereesse. Haaya kaana yaqnutu jechuun kunuuta dheereessuun dhaabbata dheereessuun dhaabbatuma dhaabbatuma salaata dheereessuu keessatti nama laalamaa bara. Yoo fedhe Sheekha faatihaa gar yoo fedhe rekoordii faatihaa rekoordii booda laallaa. Bareeda insha Allah taala. Akkasi gaasanii achi booda wal gaggaafannaa. Haaya akkasi karaa jeeboo. الصحيح على الاقتصار على قراءة الفاتحة في الأخرين من الزور والعصر الهلال wanni jiru salaata gartee faatihaa salaata zuurii fi asrii keessatti wanni ilaalamu wanni sahiha ta'ee dhufe riwaayaaleen irra dhaabbattu hundinuu faatihaa qofa irratti gabaabbatudha. وعن سليمان بن يسار رضي الله عنه قال سليمان بن يسار رضي فم ربي سر رجالته نجي كان نتي فلان أبلون تكو يطيل الأولين من الزور ركعت لمان قرتي دراني ديريسا جي زوري الرا ويقرأ أما اللي نقرأ في المغرب مغرب غيظة اللي نقرأ بكسار المفصل كسار المفصل كرا جي سورة لك قبابا قبا قدي خنا جيرو خنا كرا جي وفي العشاء سوى جزء ما خنا خا هاي كسار المفصل أنيو طوال المفصل أنيو أوساط المفصل أنيو يتنيون قابا جباتنقا هاي من ديراتي بلي كسار المفصلين من الحجرات إلى آخر القرآن لال هاي أوساط المفصلين يسد أبتا جاب سكة يجودا إيجاز بودا سورة لنا فنهندنو مالتام طوال المفصل تانججو أيه وفي العشاء شيخ إذا الليجيني بوسطه ولا كايسا كراجي تبا أوساط المفصل كان كراجي آه أوساط المفصل كراجي وفي الصبح صبح غيظة تمو بتواله تدير كراجي غاو سورة الأعراف سورة النساء سورة البقرة فقال أبو هريرة أبو هريرة نجي دوبا ما صليت وان صلاة نجي أن تكاتو وراء أحد بودينا متقوت إن صلاة نجي أشبه صلاة صلاة نساء فكاتا أشبه فكاتا غتي صلاة جها صلاة تقع برسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي ترى صلاة تفكات واتكا بودار صلاة نجي من هذا نما مر بودا صلاة نكنا رجيها حديث نسيا أخرج النسائي بإسناد صحيح نسائي الذي ذكر نباس جيبو سند صحيح نباس جيغا سوبي خيست اتفاق قرآن الفجر إن دو بنمي زاد الماء كيست قرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا جي صلاة ندو خيسا قرآن ديراتا akkasuma gartee magriiba keessatti illee gaafa garii araafatti qaraan jenne oo wassaaffaati faas numa qaraa jee bar waxxuuri faas numa qaraa jee sabbiisma rabbikaas wattiinis wal mursalaatis akkuma haalli godhe qaraa jechuudha yeroo hundaa'u eegaa akkuma keenya kanatti wattiinumaa fi alamtara keefaa fi innaaxeenaadhaan wanni godhuun hin jiru jechuudha kun khilaafa sunnaati sunnaan yeroo takka takka magriibni dheereessanii qara'u yeroo takka takkaas akka haalli mijaa'utti awsaata qara'u yeroo gariis ammoo gabaabsanii qara'uun waan qabu jechuudha. هايا وعن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال جبير بن مطعم رضي فمن رب رجالته قال نجي جبير كوني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم اركما ربي نين نين دقيجي يقرأ إسا قرأون دقي في المغرب مغرب غيزتي بالطور سورة الطور إسا قرأون دقيجي والطور وكتاب مسطور متفق عليه بخاري مسلم توديسيج آية وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبي هريرة رضي الله عنه رب الرجالة ماس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يركم ربي نته يقرأ خقرأ تيجي في صلاة الفجر صلاة الصبح خيزت خقرأ يوم الجمعة وياك يا من ويا جمعة لا ألف لام ميم تنزيل السجدة غنا قراجيو وما لب قراغا لأن في جلك أمني المنما أكاتا المنما تجلك بمخاو achi keessa jiraadhaa fi kana qaraa jee bar ibnu qayyim akkas jenne zaadul keessatti haya وهل أتى على الإنسان هل أتى على الإنسان kana illee qaraa jee لأنه dhumiisaatu keessa jira jechuudha guyyaan jummaa guyyaa qiyaamaanis keessa taatu waan taateef eega هل أتى على الإنسان حين من الدار لم يكن شيئا مذكورا jalqaba ilmi namaa bakkii irraa jalqabame إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج من نطفة أمشاج نبتليه yee jalqaba isaatii fi dhuma isaatis dubbatee keessattis achi keessattis jalqaba ilma namaa dubbatee jechuudha. Saniif akkasitti karaa jee bar muttafaqun alayhi Bukhari Muslim toodeesse وللطبراني طبراني دافني جرا من حديث ابن مسعود حديث ابن مسعود الرا يديم ذلك إنما زلالم نبي الرت تراي شو غرتي وجا جمعة وان كان كراو خيزتي جبر آه يقول شيخ الإسلام ابن تيمية كجولا يقول هاتين في سورتين في فجر الجمعة والنت كراو لأنهما تضمنتا ما كان ويكون لا وان تهي وان قناته وتاو دبتي والنت هي مالي ومان المنا ما كي خرار إن الراس به بكن الرا أممه بكذا Ta'uusi waan darree waan tarree fi akkatti immas dachiin tunii fi dachii fi samiin tunii fi wanni addunyaan tun namaaf uumamteemi. Eega خلق لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه hunda isiniif taskheera godhe isiniif laaffisee isinii uume jee garatti isin dhumutee sulachuutu dubbattee tanaaf ijee. فإنهما اشتملتا على خلق آدم وما آدم الرتي فيه ولا ذكر الميعاد والحشر للعباد لال قافا قيا قياما أكد قبروني خوطا وفي بكت لقوتان خانا هند ولك أبتة سيادتي سودا سيادتي سودا في إيه جمعة سن كيست كراون سنة قدامي سنف نبي كراو تريجي هايا قرين نماجي ابن قيم وان ترى دبتة جلالا إيه ابن قيم ما تباسه دبو مثلا ولا gariin namaa namni ilmi hin qabne warri jaahilli akka waan sajadaa san qofaaf guyyaa tanziilu sajadaa kana filateetti fakkaataa jee laakiin sanii miti waanuma suuraan tadammuna isiin qabdu if keessaa qabdu tanaafi suuraalee tana filatee jee insha allahu taala achi irratti dhaabna gaa xiqqashoo nama dhibee xiqqoo gallaalu fedhaa mire adiin buluuqaa kun saniif tabuluuqaa achi irratti nu dhaabaa yaa ustaaz Waliid gaafii yoo jiraatte gaafiilee.